Ashi bagana gaaniftani. Fedho meerri. Fedho bagattiin si gahe. Ashi walaloo gabaabduu tokkoon sinii dubbisa. Nan deema. Deemee ni madda. Eeyyee deemee ni madda. Nan deema. Jecha kam himeen, jecha kam tarreessee miidhama koo jaarsootti agarsiisa. Dhugaa jabduun kan koo ta'uusaa akkamiin jaarsoo amansiisa. Tolee haafachuu haafu. Maali machuu barbaachisa? Maali machuu barbaachisa? Utuun deemee kanan ta'ee jechuudha baadhee. Miidhama koo arganii, godaannisa fuula koo ilaalanii isin dubbatiini. Eeyyeen isin dubbatiini. Fuulli kee, caba kee, haalli kee, dhaba kee natti himeera. Aariin kee, gaabbii kee, sardamni kee, obsa fixuu kee natti hasaaseera. Isin dubbatiini. Akkan kaksee waadaan itti siidhe. Dubbadhee hancufa dhoobee si hiikeera jedhanii jaarsoon dhirsa koorraananii kani. 80 koo tarsaasanii 40 koo naaf hin laatanii. 40 yoo dhibde caaltuun 39 ishii naaf hin kennanii. Sammuu 39 maaltu naaf caala. Yamilla koo na baasin jedhe nan fiige. Irraan gadee warra boodamisee boofaana xalaa koo ol gachaa ruqaaf dhooqa karaa warra boominaasee imimmaan koo roobsaa dirmamuu koo sukkummachaa. Karaa maasii warra obboo guddaa guyyaa cidha koof carraa koo abaaraa daandii walqixxee karaa warra obboo guddaa karaa warra obboo odaa. Abdii guduunfadhee dhugaa koof marmaaraa. Lafa qabbana raaraa iddoo argama jaarsoo lafa dhugaan gootaa lafa sobni lugnaa lafatti miidhamaan kiifamu lafatti haqni dhugaan ilmoo waaqaa argamu. Qabbana odaa jalatti dhaddacha jaarsoo fuulduratti of arge. Jaarsoon gaabii bullukkoo haguuggatanii ciraan asiif achitti tiisa hari'u. Yaadaan sokkanii fagaatanii qalbiin malee kan mari'u. Yaa Waaq dhugaa na dubbisi. Dhugaan kana abbaa dhugaa haa taatu irraa gorana oolchi na hambisi. Manni cubbuu galgalli isheen toltu. Jedhanii sagalee taliilaan jaarsoo waa dhaammatani. Ana dulloomtuu naxalaa koo mirgarraa bitaatti ol gachaa quboottan koon hidhii koo goggogeetta tarsee haa xaawwachaa. Waaqayyo dhugaa sin haa dubbisu. Dhugaa koo naaf ilaalaa jaarsoo. Waaqayyo dhugaa sin haa dubbisu. Jedheen himimmaan na hudhe. Dhaanichaaf itichoo dhirsa koo qaawwaa faphachuu ajjeerraa mana koo yaada qalbii koon gulufee mil'adheen. Qooqa daa'imman koof hirdhuu gola koo yaadadheen eeyyee himimmaan na hudhe. Dhirsa koo hokkoo jabeessee qabateen haleelee lafa tuttumachaa barmeexaa mooluurraa ol fuudhee ijaan gaarreeffatee na ilaalaa hidhiin cicciniinnachaa. Ijji gamnaa dura boossi jedhee jecha darbate. Aarii mo'amuu dhiiraa xiiqee baawarrummaa xiiqii tiiraa. Jaarsoo ciraan dhugaa akka oliif gadi raafamtetti harka jaarsootiin bitaatii bergetti. Mirgarraa bitaatti. Maal taatan ilmaan koo maal irratti wal dhabdanii himata keessan as fidadhaa isiniif hin ilaalaati ani. Dhirsa koo. Jaarsoo quufa malee dhibee biraan qabdu jaartiin koo. Gingilcheen ishee beeka. Ishee irratti molaa'ee rifeensi koo. Ajaja koon kabajuu jecha koos hin dhageessu. Isheen maatti beekti anaan kan mana koo gaggeessu. Dhiiraan abbaa warraa kan waan hundumaa murteessu. Isheen quuftee ajaja koo dhaga'uu dinnaani 2 ishee kabalee 3 immoo shidhiinnaani. Kanuma ho'ifattee 5 jettee lakkaawwattee afarfata fiigdi. Ana nama jaarsummaa namaaf taa'u dhaddacha jaarsummaa na dhaabdi. Kun quufa malee maannare? Hin quuftee. Jaarsoo dhugaa jedhee dhirsi koo. Dhiitichoon irbaata kootii kaballaan irra buusa kootii. Yoo ta'eyyuu ani isan dubbatannee isaaf dhaddachan dhaabbanne. Daa'imman koo beelessee garaatu qooqatee kan qabnu orman nyaataa furdoo kootu huqqatee. Anis maaliin bifatti jira. Jaarsoo an akkasin turreem gaafa isatti na hiitan. Bareedduu luuccaan koo wal maruu magaallee konkonee bareenniyyuu naan kooru. Gogaan koon shuftuun
gogaan koon shunturree hin cabne kaa dugdi koo ijji koos boqqolloo baranii ture imimmaan hin xammine qaroon koo asham magaallee koo dugdi koo siifaa citu bakka dugda kee rabbi maaf harraba kee hin kutu dugdi kee maalla godhee anuu dhimmaaf hin barbaadaa dadhabuu dugda keeti argeera arganneen gaddaa jedhe kaadhirsi kun elaa jaarso elaa jaarsoo isinuu beektoo gaafan tuulamee taa'ee na kaksiistanii waadaan guduunfitanii isatti na hiitanii dargaggeessa meeqatu naannoo koo maggalaa anoofiif hawwee buteenaan fiiguu kajeelaa waaq irraa hiikee anaaf godhi jedhee ol gunguma hasaasa daggalaa dargaggeessa meeqatu yoona hasaasa daggalaa akkana kaa kutattuu niitii koo elaa jaarsoo naaf ilaalaa dhibee koo ammayyuu akka dargaggeessi ishee ammayyuu dargaggeessi akka ishee eegu qolaan natti dhaammatti ana jalaa baatee isatti heerumuuf ariifatti foolatti abadan nan dhalchine abbaan koo garramoo mollaalli haati koo nan dhalle xeenaa hin taarqe hin baatu na jalaa eessa abbaa ishee deemti naada fee dhirsi kun jaarsoon mana jaara malee maaleessaa manan diigu dhaddachi jaarsoo umuriin jaaree bubbuleera kumaatamni dhugaaf dubbatanii odaa kana jalatti lubbuun isaanii baheera ijoollee sabrii horadhaa rabbiin sodaadhaa garaa waliif laafaa waliif gaabbaa oduu namaan dhagayinaa yaada naanneffadhaa daa'imman keessa xiiqiin hin facaasinaa alagaaf gurra hin hiriinaa godoo keessan hin diiginaa elaa giiftii ates ilmaan kee ilaalii xinnoo tasgabbaa'i ates humnaan hin bulchiinii gorsa firoota keef jecha niitii kee dhaga'i ani dhugaa keessaniin isiniif dubbadhe kan balleessaa haa fudhatu haa kiisu kan miidhame buru ilaalee garaa haa laafu haa dhiisu lakki na hiika ayyaanni keessa natti mufatiin jaarsoo lakki na hiika naagamtee dadhabeenii as dhufuun koo malee jaalladhee miti gargar dhiiguu ijoollee koo maaleessaa lakki dhugaa koo naaf ilaalaa lakki na hiikaa jaarsoo ani firatti hin deemu firrinatti hin deemu haadhaaf haadhootti illee tasanan amanu galgala na shakkaa ganama na shakkaa boqonnaa naaf illaatu shokokii na dhorka narraa kutee haadhoo turuu wajjin boraafanne firaan diina jedhaa diinaan dhiiga jedhaa turree erga burjaa cufne eenyutu anaaf dhiigaa jaarsoo rabbi isinitti haa mul'isu isumatu dubbii qaba nama biraa miti isumatu godoo goddiiga foonaan koo oneera qeen koos daggalee foolii firaa hawwee xaba dhiigummaa kajeelee meeqa dullaan tumee hin seeninaa jedha qe'ee koo hunda deemee doorsisaa akkan kaasne kaa maqaa koo kunoo waxabajjidheen gaddaa waggaa darbe keessaa eelaa ji'a 17 qidaamee kaleessaa wasiillan koo warra biyya keessaaf alaa eessumman koo warra lixaaf giddu galaa isintu mana koo diigaa gandatti mate dhaddacha isaan oolche qaanii soddummaa gatee maal na hiikaa kanan ta'a na hiikaa silaa arrabaan sin caalu jaarsoo dhugaan qaba dhugaan koo sodaa kooti ani afumaatiin ciisa malee hirrinni dhufeen beeku ija kootti nani naafa maaliif inni naafu kunoo inni isheen fira koo eessuma koo jettu ani fira jedhee gaafa walitti isaan amanu haadhooshitu gorsaan dhageessiif wayya jedhee ilma koo kafanuu maal eessumni ishii qeerransoonii hangafa haadha manaa isaatiif akka ishee ababbalu ana miti biyya too odeessaa akka harrayyuu isheen harkatti kajeelu kanaaf hin firaaf soddoota koo faccisa dhugaan hin aalamne jaartiin koo bareedduudha ol fagoo hojjaan gorroo yaabbachiisu magaallee bifti dharraa bunaa nama dagachiisu konkonni ishee akka gaarreewwanii ol jedhanii nama laalu addeenya ilkaan isheen cabbitti iyyuu madaalu garlaafetti haadha hiyyeessaa hin waakkannee dammaaf dhadhaa soortuu firaaf alagaa arjaa babbadduudha kanaaf inni naaffaan irraa fudhatuun sodaadhee kanaafan qoccolee akka bifti ishee mul'anne ishee dhokfadhe kun immoo gatiin ishee jaalladhuufi dhugaan qabuure sodaan koo sirrii mitiire elaa jaarsoo akkaataan ilaalcha keessaniiyyuu ani namanne lillibsachaa mil'achuu keessaniiyyuu badaan jaallanne jaarsoo yoo niitii koon harkatti hawwine dhugaa koonaaf dubbadhaa an dhaddacha ooluun fedhu niitii koon galfadhaa ija babaase kadharsi koon uggum
Uggum yaa rabbi siif safuu ilman baay'ee guddisitu ol qixanatti deebisa. Safuu maa cabsee madaala dhugaa jallisa. Seera irraa jalaa aangoo abbaa warrummaan mulqee jaarsoof dhugaa salphisa. Dhugaa hati dubbadhu, dhugaa naa dubbattu. Bishaan tafaanna jiraaf malee waan hin jedhu yooman bishaan tafaanna jiraaf malee waan hin jedhu yooman dhabe. Utuu wanti jedhan jiru akkanatti jedhuun na dhibe. Caraan jaarsoo mataan ishee gar faallaatti dabe. Boquun jaarsoo jilba isaanii walakkaan gadi cabe. Ijaan ciraa jaarsoo ilaalaa aariin dhirsa koo akka qabbanaa'uu taate. Miira moo'ichaatiin anaaf jaarsoo deddeebisee mil'atee humna isaan dhugaa sharafachuu isaa mirkaneeffate. Boquun koo dhaba dhugaa gadi cabee imimmaan koo dabuu haqaa ijaana cobe. Imimmaan koo haxaawwachaan. Jaarsoon dhugaa beeku dhugaan dubbatan malee humnaaf xiiqii dhirsa koo arganii yaadaaf qalbiin al tokkotti murtoorraa sigigaatanii. Duris lafa dhugaa malee dhugaa yoom jira? Duris laaftoof odaa malee sirna isaa eessa jira? Duris iddoo araaraatu jira malee araarri qoosaa eessaa himamaa? Kuulamanii heerumuu malee bubbutaa halkanii heerumaa halkanii eenyutu tilmaama? Naxalaa koo gadhee xiiqii koo guduunfadhee dhugaa koo baddee barbaaduuf dhirsa koo akkanii hin miilteffanne kakadhee. Miila koo dhaddacha jaarsoo duraa fudhee kunoo kallattii koon beeku nan fiiga lumuuffadhee ulfaadha.